بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم يا ربنا ويا خالقنا ويا مولانا ويا رازقنا بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى ألا تضع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا يسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب يا الله maqaa kee gaggaariidhaan si kadhanna kan hogguu si kadhataniin itti namaaf awwaattu, maqaa kee gaggaarii kan hogguutti si kadhataniin rakkoo namaa furtu, maqaa kee gaggaarii kan hogguu itti si kadhataniin duba gartee daftee itti nama dhaqqabdu, maqaa kee gaggaarii duba gartee kun hogguu araarama itti si kadhatan dilii namaa hunda namaaf araaramtee itti nama qulqulleessitu, maqaa kee gaggaarii duba gartee kan akkaan itti garaa namaa laaftuun si kadhanna. Yaa Rab, yaa Rab, cufa duba gartee nama du'aa'ii naaf godhi je'ee na dhaammate, yaa Rabbi yaa Allah, rakkoo namaa furu suma qofaati. Yaa Rabbi, rakkate rakkoo isaa ammumatti furi. Ka hojii hin qabne, yaa Rabbi, hujii halaal ammumatti isa razaqi. Ka duba gartee risqiin itti qallatte, yaa Rabbi, risqii halaal itti cabsi. Yaa Rabbi, tarakkattee duba gartee ilmoo dheebootte, yaa Rabbi, kan ilmoo namaaf kannu suma qofaati. Yaa Rabbi, ilmoo kanniifiiti, yaa Rabbi, gammachiisi. Yaa Rabbi, ka duba gartee jaartii halaal barbaadu takkaa jaartii gaarii barbaadu, akkasumatti ka jaarsa halaal barbaaddu, jaarsa diin qabu barbaaddu, yaa Rabbi, ka diin qabu kanniif, ka iimaanaa fi taqwaa qabu kanniif, ka isii jaalatu, ka isii kabaju, kan haqa isii eeggatu, kan duba gartee sitti isii dhiheessu, yaa Rabbi, kanniif. Akkasumatti duba gartee intala diin qabdu kan barbaadu, yaa Rabbi, mu'minaatiin qaanitaatiin taa'ibaatiin caabidaatiin, yaa Rabbi, kanniif, tasiif sujuuddu, tan qaalii jaarsaa gootu, tan jaarsa kabajju, tan duba gartee ilmaan gaggaarii holtu hortu, tan diin islaamii irratti ilmaan leenjistu, yaa Rabbi, kanniif. Yaa Rabbi, kadilii dalage hunda, yaa Rabbi, araaramiif. Yaa Rabbi, nuti dilaawo halkanii guyyaa dilii daleyna, diliidhaan marfamnee jirra. Yaa Rabbi, ol jannu dili, gad jannu dili, bitaa mirga jannu diliidha. Yaa Rabbi, bahara dilii keessatti cuubamnee jirra. Yaa Rabbi, dilii teenya hunda nuuf araarami. Yaa Allah, yaa Rabbi, akka keenya laalin. Yaa Rabbi, gara naafina keetiin, rahmata kee bal'aasaniin dilii teenya xiqqoos guddoos nuuf araarami. Tan beekaa daleynee fi tan wallaalaan daleynees nuuf araarami, tan amma keessa jirus nuuf araarami, tan daleynee dabarsinees, yaa Rabbi, nuuf araarami. Yaa Rabbi, hunduma dilii teenya xiqqoo fi guddoo isii, yaa Rabbi, rahmata keetiin nuuf araarami. Yaa Rabbi, khaatimaa nu tolchi. Yaa Rabbi, khaatimaa nu tolchi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, karakkate hunda rakkoo isaa furi. Yaa Rabbi, ka quuqaa namaa namarraa buqqisu, yaa Rabbi, suma tokkicha qofaati. Yaa Rabbi, quuqaa keenya nurraa buqqisi. Yaa Allah, yaa Rabbi, quuqaa keenya nurraa buqqisi. Yaa Allah, yaa Rabbi, du'aa keenyaaf rahmata godhiif, haadhaa fi abbaa keenyaaf, yaa Rabbi, rahmata godhiif, saddeettan jannataa kanniif. Yaa Rabbi, yaa Allah, ni dandeessaa. Nasrii diin islaam, yaa Rabbi, nu garsiisi. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya warra duba gartee biyya isaanii tan jaalatan lakkisanii bahanii biyya namaa keessatti dararamaa jiran hunda, yaa Rabbi, atummaan dirmadhuuf. Yaa Rabbi, ija rahmataatiin isaa milladhu. Yaa Rabbi, bakka deemanitti itti toli. Yaa Rabbi, mukaa fi citaa haadhaa fi abbaa isaaniif godhi. Yaa Rabbi, ni dandeessaatii fitnaa duba gartee zamanaa duraa nagee isaan baasi. Yaa Rabbi, shamarran keenya sattari. Yaa Rabbi, shamarran keenya sattari. Yaa Allah, shamarran keenya sattari, shamarran keenya hijaabaan nuu faayi. Yaa Rabbi, fitnaa zamanaa duraa nagaya isaan baasi. Yaa Rabbi, fitnaa Feesbuukaa jalaa, yaa Rabbi, shamarran keenya nagaya baasi. Yaa Rabbi, akkasumatti duba gartee dargaggootii teenya, yaa Rabbi, nu sattari. Yaa Rabbi, dargaggootii teenya diiniin nuuf faayi. Yaa Rabbi, diiniin nuuf shallami. Yaa Rabbi, dargaggoo ibaadaa tee keessatti guddatanii duba gartee gaaddisa arshii jala ta'an, yaa Rabbi, nuuf godhi. Yaa Allah, warra sunnaa Nabi Muhammad hordofu nu godhi. Yaa Rabbi, jaalala ergamaa keetii qalbii teenya keessa kaayi. Yaa Rabbi, duba gartee warra akka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam itti bobbahee galatti, yaa Rabbi, bobbahee galu, yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Rabbi, nuti da'iifa. Yaa Rabbi, nuti rakkato. Yaa Rabbi, nuti miskiina. Yaa Rabbi, nuti duba gartee laafo, nuti dilaawoo, nuti wallaaloo, nuti, yaa Rabbi, waa takka irratti illee beekumsaas hin qabnu, heelaa fi qiwaas hin qabnu. Duba gartee, yaa Rabbi, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, ati jabaa, ati jabaa, yaa Rab. Yaa Rabbi, jabaan suma, beekaan suma, dandayaan suma, qabaataan suma. Yaa Rabbi, kan amrii waa hundaa isa harka jirtu suma, kan waa hunda irratti dandayaa ta'e suma, kan waa hunda duba gartee bakka isii maltu kaayu sumaati. Yaa Rabbi, rahmata keetiin du'aa'ii teenya nuuf qeebali. Yaa Rabbi, warra kadhaan isaanii irraa qeebalamte nu godhi. Yaa Rabbi, warra kadhaan isaanii irraa qeebalamte nu godhi. Yaa Rabbi, nama aamiin jee hunda, yaa Rabbi, milkeessi. Yaa Rabbi, nama aamiin jee hunda, yaa Rabbi, milkeessi. Yaa Rabbi, kadhaa teenya nurraa qeebali. Yaa Allah, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.